محمد وعلى آل محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. الدرس الثاني عشر، درسي كل لما من دروس كتاب التوحيد للشيخ محمد بن عبد الوهاب رحمه الله. درسي كل لما رسول أصول الثلاثة رتوله. وقوله تعالى. درسي كل لما أصول وتفسيرها الذي يوضحها، تفسير لا إله إلا الله إني تسيفس، قوله تعالى، jecha Rabbi ol'aanaati. ولا يتخذ بعضنا بعضا. ولا يتخذ taasifachuu dhabuudha، بعضنا gariin keenya taasifachuu dhabuudha، بعضا garii taasifachuu dhabuudha. أربابا من دون الله. أربابا jennaani gooftaa taasifachuu dhabuudha، من دون الله Rabbiin gaditti gariin garii gooftaa taasifachuu dhabuudha, Nabi Ciisaan Rabbi jechuu dhiisuudha. تبكيت لمن اعتقد ربوبية المسيح. هذا تبكيت jennaanii kun dorguudha, kun hongeessuufi bu'e، لمن اعتقد nama niyyate، ربوبية gooftaa ta'uu nama niyyate hongeessuuf bu'e aayanni inni kun. المسيح وعزير. المسيح Ciisaa ilma Maryam gooftaadha warra jedhu hongeessuuf bu'e kun، وعزير Cuzayr gooftaadha warra jedhu hongeessuu dhowwuudhaaf bu'e aayanni inni kun. وإشارة إلى أن هؤلاء من جنس البشر. وإشارة ammoo akeekuudha، إلى أن هؤلاء Nabi Ciisaan kuniif Uzayr kun، من جنس البشر uumama ilma namaati jechuutti akeekuudha. وبعض منهم. وبعض gariidha jechuutti akeekuudha، منهم bashara sanarraa ilma namaarraa gariidha, ilma namaarraa gariidha jechuutti akeekuudha. وإزراء بمن قلد الرجال. وإزراء jennaan dhowwuudha، أي منع dhowwuudha، وإزراء dhowwuudha، بمن قلد nama hidhate dhowwuudha، الرجال sheeka gariitti nama hidhate dhowwuudha. في دين الله. Diini Rabbii، أحكام دين الله hukmii diini Rabbii keeysatti sheeka gariitti nama hidhate dhowwuudha. فحلل ما حللوه. فحلل nama halaala godhu dhowwuudha، ما حللوه waan sheekni isaa sun halaala godhan nama halaala godhu dhowwuudha. Namatti hidhattee Quraanaaf hadiisa dhiiftee waan biraan hojjetinii jechuudha quraan inni kun. وحرم ما حرموه. وحرم nama haraama godhe dhowwuudha.